Kosii maatiin isaas waan argate barsiisaa jira. Inni Yoonaas keessa hin jiru bakka biraa deema bakka biraas waan waan qaqqabu. Inni kottu deemee daawwanna. Falmataa lammii koo ka birbirsa kooroo dhugaan seerarraan darbu darbeera farri roorroo yoomas geenne qaldiitti juwaar galee finfinneetti yeroo dheeraa fadda facaane galata juwaar irra dachaane. Umar gudii fide kataabta nyaataa gali mallas buddeena ta'e waliin qaban. Garbuu malee yadda kaa. Kakubatti qabantu kubaa lamatti qaba. Qara harkaan nabanii booddeessi nama guba. Nama haloo baafanne nama saban falmanne duddarra na dhukkuba. Harki mirga kooti jabna harki bitaa maal argaa kana hubataatu arga. Borataan kabaara qabu kormatu lagaa bookkisa. Lafti yoo bariite dimimmisa. Hantuuta lubbuudhaan jirtu bobatu jira liqimsa. Inni haqa kenna liqimsa. Ormi yoo dhiichisu jira kennaa lammii mana hidha. Lullee akka dhiichifnu fedha. Ormi yoo burraaqee kolfu kokoraan didee gammachuu. Dhallaan qomatti haa darbu. Dandeenyu hundeen buqqifna. Dadhabnu ilmatti guddifna. Diina buqqisuu dhuma qabna dhuma qabna. Takaaf duraatu gumaan hin baane jedha goonni. Mirguma maallee nurraa mulquu jirti jarriini jedhiini. Ana ana ana. Badi ana. Ana. Mucaan maatii jina duukaa fiigaa jira. Eenyu simee fuudhu fuula keetti waa uffattee jirta. Ati gurbaadha. Gurbaadha hamma dafa sanatti walitti wal lolleeni isan seera jettu jina duuku dura duukaa namni seera. Ati gurbaa gaafa intala na gaafannaa erbee miti erbee kee haa ta'u. Maal isin iyyuu Haala narraa qabda. Naga makiinaa walitti dhufte. Isin iyyuu kana gaafa dhufee intala keessan gaafachuu dhufu alleen caanaan jettanii gurra namicciirtanii na ari'attan sana. Isa kami kaa leencummaan keessan isiinuma kana koshoshannaadha fiigi kan fiigu erga ta'e. Isallee leenca. Leenca maali dudduubbaan natti dhufte. Dudduubbaan gadi natti dhufte malee leencummaa ammaa dhiis. Dhaqi jala kee gaa dheekennaa malee leenca gurbaa. Leenci duddubbaanis ta'e fuulduraanis ta'e. Dhaqaatuu jirta miti kan nokattee dudduubbaan namatti dhuftu. Inni dudduubbaan namatti dhufu. Inni dudduubbaan namatti dhufu gurbaa. Karaa kun deemaa raasaa. Isa iyyuu xaasoof nu baadhi gaa soddaadha soddaa ta'uu kootti nan irraanfadhe. Haaloo qabdaa haaloo malee yaate haaloo akkanatti sitti kennama muka nyaata qaasa namatti. Samiiratti koo fayyaadha. Sami aduu rabbi sami aduu rabbi heerumtee. Intu na waamanii turan hin dhadhe ammoo wal ga'ii sanaaf akka Uzraa'el na qo'a. Maal naa wayya. Kottaa kottaa abbaa diqa kottaa. Kottaa. Maaliif na argitaniiti miti isin baqataartan? Lakkisi argeeti miti ilma koo. Isiinuma kaleessa sibsabaa ooltaniif miti kana hunda. Sanaa miti akkasii miti ilma koo fincaan wayii finca'u jedhee garuu hin qabne. Fincaan wayii finca'u hor keessa gala. Maaliif si dhokadha laa ilma koo? Kaleessa sabsabaan dhufne kanaafi. Abachuu qabaani sabsabaa oole fasittuma. Ishi boo. Sabsabaa kaleessa wanta hin dhumneefi waan dinqiidha maaliif maalni jettu ati. Amma maalni jechuun gaariidha bar. Ishi maaliif oolte? Amma takkaa kaleessa malee wal ga'ii waamame takkaa oolee hin beekuun. Sababni isaa onni kaleessaa lamuu hin deebi'u. Waaqatti dhufnaa wasaatti amma itti deema irraa. Sababii an kaleessa wal ga'ii oole yeroo kamiyyuu dhawaatan wal ga'ii dhufees wajjin taa'ee taa'ee deebi'ee mana galu mataan nama waamama. Amma sababii kana gidee hundayyuu nan laal. Tarii haalaatiin achirraa dubbattanu ta'e waan isaayyuu hin beeku naan galle. Amma anayyuu na dhibe deemsee bar. Amma sababii kana ni Amma walga'iin keessa mataana dhukkubsa yeroo hundaa jedhaa. Isa moojika moojika ana moojika inni na dhukkuba. Moojika si waan barbaadan jira garuu an sababii kana dura dura waati of eeggadhaa of eeggannoo kan jedhantu jira obboleessa koo. Akka inni hin dhukkubsanne fari. Isini akka naannoo keenyaatti jaarsa beekamaadha. Baay'ee isin kabajna. Yennaqlee akkasumallee. Kanaafuu xaaxaaqii lama isinitti finne hudduu keessa isin dhiitaa akka inni mana karchallee isin buusuu wallaalle baadiyyaa. Wow wow inni inni hudduu keessa walli habeera. Inni hudduu keessa Inni gaara hafe. Jechaan hafe. Jechuun asii kan inni habeera. Akkasitti utaaleen immoo waan jiru iyyuu itu walitti mame malee walii rakkoo jiru walii hubatame gaariidha malee inni hudduu walii kan qaataa hafe. Elaa baadiyyaa walga'ii kaleessaa jechuudha. Lammaffaan waa'ee ciccimaa isa waan babbareedaa isaan barsiisaa oolan. Mee maal maal rakkoo qaba kaa waan gaarii yoo ta'e waan gaarii yoo ta'e maa hamma yoo natti himte maal rakkoo qaba ilma koo hamma yoo natti himte waa tokko rakkoon qabu wanti gaariin ila waan ajaan ta'e malee wanti walii. Hojjetaa mootummaa akkan ta'e hin beektan nuti uffataa jirtu jechuudha manatti kottaa na Dubbii barsiisa. miti obboleessa koo maalitti dubbatama? Maalitti dubbata lakki immoo an dubbii nama dubbachuus hin qabu namni nama ta'eef kabajamuu qaba. Garuu waan gaarii yoo ta'e yoo natti himte rakkoon qabu laa wanti gaariin wali qootummaa rakkoo qaba. Elaa kaleessa. Waa'ee asiidiin barsiisaa ooleen isiniin jedhama. Aw. Isaayyuudha waa'ee asiidii maallee humna barsiifna kaanuu dur hin beekaa daa'imummaa irraa qabe waa'ee asiidii maal maal humna barsiifna maal rakkoo qaba nuusa beekoo. Isin wanti isin hin fidin hin jiru waa'ee asiidii immoo isatti beektaati. Aw. Hiika kana waa'ee asiidii sabiyyummaa alaniiti gurbaa kootiin daa'ima beeku. Elaa gandumarraa bilbilan. Baay'ee immoo. Booddeen itti deebisa. Tole boo. Nuti muka lama tuuta. Infittee buqqistee jalatti. Bubuqqistee dallaayyuu yeroo dhaabne achumaan buqqistee gatti. Eenyuti urbuu haadha namni jetti urbuu qaalaatiif si abbarra. Abbaa ta'e hin beeknu ijoolleedha wajjin abdiitti jaarree itti jaarree galle buqqistee buqqistee ammoo lafa keessa. Eeshi dhiisati abbaa beekaa nan galaa fi rabbi jedhe inshaallah ati nafuuti. Waan akkanuma garuu. Nafu ati inshaallah. Ijoollee Egaa dubbisaa. maal jesse haasa'e qaca taasa'e dura. Ishiga. Ati akkam? Ayyaa. Ee. Jira. Na yaada oolcha gaa. Yaaduudha. Wallahi jee. Yaaduudha. Nan galaafani. Eh? Nan gala. Suuraa ajjaatan malee hin galinaa. Nan ajjaa ajji nan ajjaa. Eh? Nan ajjaa jee. Ajjaatanii dura cimtan malee. Ee.